أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب؟ ألم ترى قرتي كومي أوديسي إلى الذين قريسانوان أوتوا خنمني mee isaan san gartee himee isaan san irraa odeysii jechuu jira Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Ila alladhiina isaanowwan uutuu hannamanii nasiiban qooda min alkitaabi kitaaba irraa kannamee ji. Mee isaan san irraa odeysii jeen duba. Isaan sun Yahudaa fi Nasaaraadha. Akka isaan janitti nuti kitaaba Injiilii fi Tawraati didaleynaa jedhanii kanaan nu harka jira. Akka isaan himanettanitti. Mee isaan san gartee mee isaan san irraa odeysi. Yud'awna ilaa kitaabillaahi kayaamaman gara kitaaba Rabbi. Kayaamaman ilaa kitaabillaahi gara kitaaba Rabbii kayaamamanii jedhe. Kitaaba Rabbii kanatti kayaamaman liyaxkuma beynahum akka murteeysuuf jidduu isaanitti murtii godhuuf kitaabni kun kootta kitaaba kana murteeyfadhaadha. Mee kitaaba kana si gala kitaaba kana mee koottaa kitaaba kanatti dalaga akka agartee isin jidduutti murteeysu jaanii kayaamamanii jedhe. Sun من اتباع النبي صلى الله عليه وسلم خرا نبي ربي خنا عليه الصلاة والسلام. خطاب نساني مال خطاب نبي ربي جل ديم آية تجرا خوتا دا جامعني يقو يا ممن أكا جدو ساني مرتيسوف ثم يتولى يغنى غرغليجي فريق منهم مرني إسان الراته غرغل فلچو دي دي مرتي خطاب لكم كان fudhachuu didanii garagalanii je. Wahum isaan ammallee duba gartee mucriduun kitaaba Rabbii kanarraa garagalanii jiranii je ammumaa ammaan tanaatu. Hogguu kitaaba kana aboo kottame yoonan haqarra jiraadhe isin haqarra jiraatte kitaabnummaa kun haa nu jiddu murteessu. Hogguu jaamanii yaamaman duba gartee didanii jechuudha gara ni dhiyeessan. Ammallee kuno dheeysaniituma akkuma dheeysanii jiranii duba gartee kitaaba isaanii sanitti hin dalaganii jee duba. Duba waan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa dubbateef. Faallaa kitaaba kana daleynaa jechuu isaaniitiif kitaaba akka hin daleynee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa irraa dubbatee jechuudha. Mee isaan kanarraa odeysii jee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. ألم تر قرتي إلى الذين قرأ إسانوان أوتوا خنمني نصيبا قودا من الكتاب كتاب الرا يدعون إلى كتاب الله قرأ كتاب ربي خيام مالف ليحكم بينهم أكجد دوساني مرتيسو ثم يتولى يغنى أقو خوتا جانين جيتشون قرأ قرأ فريق منهم مرني إسان الراتي وهم إسان معرضون قرأ قرأ يجو إسان قرأ قرأ يجو معرضون أن تكون ما أكان جيتشو أكان دبي ساني أكان غرغنا جيتشو متفن ربي سبحانه وتعالى ميسان كان راو ديشي ذلك مالك كنت مالك كتاب ربي خنا فروچو ديدني كتاب خنا را مالك غرغنا ذلك قل وان دبنتن تاتف بأنهم قالوا وانسان جاني في مالجان لن تمسنا النار إبدن قبدو ننطويتو يجون نقبدو إلا أياما معدودات قيوان لكاومات يملئ. سورة بقرة جلقبت دبرسنة تره قيان سن هنگا قرتي قيا دي أفرتم خان دي بيچا قبران سن يجو لن تمسنا النار إبدن قبدو إلا أياما معدودات قيوان لكاومات يملئ. وانجاني في فالله خطاب ربي خانه ديما جي اين خطاب ربي جيني ويان قسم له قبدو وغرهم دبين تنسان دي دي جدوبا. Fi diinihim, diin isaanii keessatti, diin isaanii keessatti isaan deeydee je akka diin kana sirritti qabatanii hin deemne isaan taasise. Namni gartee guyyaa 40 malee hin gubannu, akka feene daleeynu soo jaan, namni kun maal godhare? Deemeetu akka fedhe ta'a, akka fedhe bashannana, waan fedhe balleessa. Waan kitaaba Rabbii kana fudhachuu isaan dhoorke waan jaaniifi je ibiddiin hin gubdu guyyaa lakkaawamaa ta'e malee jechuun guyyaa 40 tanaatu isaan dageeje. Waqarrahum, isaan dageeje, fi diinihim, diin isaanii keessatti guyyaa 40 malee hin gubannuu jechuun isaanii kun isaan deeydee jedhuma. Maa kaanuu yaftaruun, kijibni isaaniif biraa uumanii ibiddiin hin gubduu jedhan kun jechuudha. Guyyaa 40 malee, maa kaanuu yaftaruun, kijibni isaaniif biraa uuman kun isaan dageeje. Saniif faallaa jecha Rabbiitii fi faallaa Qur'aanaa deemanii jira Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Waan dubbiin sun taatee maali? Maaliif kitaaba Rabbii fudhachuu didan? Isaaniitu ibiddi Rabbiin hin gubdu jedhan guyyaa 40 malee, guyyoowwan lakkaawamaa ta'e jechuun jechi isaanii kun isaan dage jechuudha. Diin isaanii keessatti akka diin isaanii kana ittiin dalayin, akka gartee amrii Rabbiin fudhanne isaan taasise kijibni isaan biraa uumanii ja'an kun jechuudha. Rabbiin hin jenne, if mooraa uuman. فكيف mee akkamii haalli isaanii duba? فكيف يكون حالهم، haalli isaanii mee akkamii duba؟ إذا جمعناهم، wayta isaan wali qabne، إذا جمعناهم، wayta isaan wali qabne، ليوم لا ريب فيه، guyyaa shakkiin keessa hin jirre keessatti guyyaa isaan wal qabne mee akkamii haalli isaanii, mee akkam tahaa jedhu? Guyyaa shakkiin keessa hin jirre guyyaa qiyaamaati. Mee haalli isaanii akkamiti guyyaa shakkii keessa hin jirre keessatti? Guyyaa qiyaamaati. Mee akkam tahanii jedhu? ووفيت كل نفس، duba ka galata galfamtu je, lubbuun hundinuu ka galata galfamtu. Warri gartee fadhinnaa lubbuu isaaniitti jala deemee diin isaanii irraa dagame kun mee akkamuma ta'uu ta'aa je? Warri ergamoota Rabbii kijibsiisee, ammallee kijiba guyyaa 40 malee hin gubannu jeetuma shari'aa Islaamaa tana, shari'aa tana faalleessaa deema. Warri toltuu walaa jeenye kun mee haalli isaanii akkami? إذا جمعناهم، wayita isaa wali qabne، ليوم، guyyaa، لا ريب فيه، shakkiin keessa hin jirre keessatti, guyyaa qiyaamaati. ووفيت، ka galata guutuu galata galfamtu, ka galata guutuu galata galfamtu، كل نفس، cufti lubbuutu. Mee akkamii haalli isaanii? Mee فكيف حالهم، haalli isaanii mee akkami? Cufti lubbuutu galata guutuu، ووفيت، galata guutuu galata galfamtu، كل نفس، lubbuun hundinuu، ما كسبت، waan hojjette، وهم لا يظلمون، kan hin miidhamnee jedhe. Nama hamtuu dalagee hamtuu itti hidhanii kan hin miine, kan gartee khayrii dalagaa khayrii duraa hir'isanii kan hin miidhamnee jedhe. Lubbuun hundinuu waanuma dalagde galata guutuu galata galfamu. Mee akkam ta'a ajeeba warra kijiba biraa uuma kun kami خسارة قاعد؟ ذلك هو الخسران المبين. قل يا محمد، إيه ربي جابر، قل يا محمد، je'iitii faarsi، اللهم يا رب، اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. يا محمد وكل je'iina faarsi. اللهم يا ربي، مالك الملك، yaa mootii mootota، yaa mootii mootota، تؤتي الملك من تشاء، mootummaani kennita nama feeteef kennita. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, nama feeteef mootummaa kennita. وتنزع الملك ممن تشاء، mootummaa abbaa feeterraa fudhatta. Yaa Rabbi. Ee abbaa feete irraa mootummaa tana kaafte yaa Rabbi. Watu'izzu man tashaa. Nama feete yaa Rabbi ati ni jabeessita. Waa heela taatee fi gargaartee yaa Rabbi akkana jabeessita nama feetes. Ni jabeessita ka feetes yaa Rabbi. Watudhillu man tashaa. Nama feetes yaa Rabbi keenya ni xiqqeessita. Sii karamaa kan nama dhorkatu sii nama feete kunoo sadarkatti keessa nama feete siitu irraa fudhata yaa Rabbi. Akkana jii. Innaka calaa kulli shayin qadiir. Yaa Rabbi kiyya. Yaa Rabbi ati waa hundarrattuu danda'aadha. Waa hundarrattuu danda'aadha yaa Rabbi. Akkana jii jeen jechuudha. Akkana jeeyti na faarsii jeen jechuun Nabi Muhammadin alayhi salaatu wassalaam. Tuuliju leyla fi nahaar. Ni neeyxa yaa Rabbi. Halkan kana ni neeyxa fi nahaari guyyaa keessa neeyxa. Gaaf tokko halkan kanaa dheera. Yaaboo biyyuma faranjii tana jirtii bar biyyuma faranjii tana gaafa halkanii fi guyyaa kana fassarru bar keenyuma xiqqaa gabaabaa hanguma nusa takkaatii fi daqiiqaa 15 walirra achi caa'u san laalla biyyuma faranjii tana eega dhufne agarre duba. Tuuliju leylan biyyuma tana jirti duba. Gaafa samaraa kana guyyaan ni dheeraadha hin dhumatu. Za'a tana bar duruu hirriiba namni gara gaggalee bar ishaa'ii fi waa hunda fixee dura yeroo amma nuti jiru tana. Gaafa wintaraa san amma du'a guyyaa aaraadha jechuudha. Tuuliju leyla ni leeyta halkan kana fi nahaar guyyaa keessa halkan kana dheereessi. Watuuliju nahaara fi leyli ni leeyta guyyaa ammaas halkan keessa leeyta dheereessitee kaan. Watukriju ni baafta yaa goytaa keenya. Eela. Watukriju ni baafta. Alhayya jiraataa ni baafta min almayyiti jiraa kana ni baafta min almayyiti du'arraa baafta yaa Rabbi. Du'a dubbii ajaa'ibaati ni baafta jiraa kana min almayyiti du'arraa. Naafeeti maalirraa argamne maniyyirraa waan duutuu san jechi du'a. Killee lukkuu tanarraa lukkuu baase Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. وتخرج الحي نما مؤمنا نبافتا من الميت كافر يفعل ما يشاء ربي وانفرد لك يا أبو يا أبو ربي وانفرد لك نبافتا مؤمنا كافر وتخرج نبافتا الميت دعاء نبافتا من الحي جرر ونو مني جبافتا لكرا خلي بافتا سيقال نما مؤمنا را كافر بافتا ربين زريت هي تبو متى كافر ربين دويدا خيني خيسان باسين تو بلين كين ربين إلمان كين إلمان قرتي ربي كفر ربي أفورا بتو ربي نوران تاسين بلين كين نبافتا جي خدو دعاء جي ربين دبته ورا كافراتي ديس تفسير خرا لمان تبريد يجي كسي كبر وترزق من تشاء نبابت يا نصورت يا ربي نصورت نما فيت يا رب بغير حساب لكو إسانا لتيجون أكا غاري تيجو تبلف تيجون واني زابا قبل نجلت ربي أي سبابت أي سرافوت وهم داو نبيق ربي إذا بانا لتيجون أكا غاري تيجو ربي سبحانه وتعالى دوبا غرتي هوري هدو خنتا في يجي دوبا خرج دوبا قال ربي عليه الصلاة والسلام اسم الله الأعظم الذي إذا دعا به أجاب في هذه الآية دو مقال ربي جبن يو خدتي ربي سيدقو يو مقنفتي ربي مقنتاسي كيبنون آية خنقي سيرتي يدو آية نسمان قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء. وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. أنا خيس جراجي إيه أسماء الحسنى مكا ربي أسماء اسم الله الأعظم مكا ربي جبأ قد يقدر ربي سيكاي والمسنج. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. أنا خيس جراجي أنا خيس جراجي. لا يتخذ المؤمنون إيه أردوا بأجاباتي آيات أنا سر القرآن على كيف نمني شاخل مجرتنيس هن قرتين أجي المؤمنون مؤمنتون هن قرتين الكافرين ور كافرة ور ربي كفرين قرتين أجي ور قالي ربي دين قرتين أولياء جال لين قرتين إيه صاحب فا قرتني جيلية يتني إيه صاحبي يتني إن قرتين أجي من دون المؤمنين مؤمن توتا لكفتني يا رمدي ربي من بين خنما فرقورتو بي خنما جالتو سن بين إيه لا لا رجيفة دبي تنا دبا يا ور مؤمن توتا أجي ما مقام مؤمناتي ربي سيامه نمني عن إيمانا قبيت لا يتخذ إن قرتين المؤمنون مؤمنتون الكافرين ور كافرة أولياء جال لين قرتنا من دون المؤمنين مؤمن توتا ديفتني برمة خنا وجي ولينقلوا يد إيه ورا خنا وجي ولينقلوا مارة وجي ولينقلوا إيه ورا خان ديفتي خنا ما قرتي ولسيدهم تون قنا مؤمن توتا ديفتي جال لين قرتين أبدا أبدا. ومن يفعل ذلك إيه فرندي تي يا جابر أما بيجتنا خيس اتفاق نمني دبي أكناتنا قدرتي جمو من توتا لكيسه لا يو أنت كدبدي دبدي دبدي قاب توكو إيه هوت بك بشناتي سجى إذا سمان جابر بك بشناتي سجى إذا سمان جتيور نمني قرتي خندلقي جال اللي قدرتي. ومن يفعل ذلك نمني جال اللي قدرتي مؤمن توتا ديسه ومتى كافرة فليس من الله في شيء فليس انتان من الله ربي راغبتي في شيء واتك خيسة انتان يدوان قندو إيه فليس انتان من الله دوبا قرتي ربي راش في شيء واتك خيسة انتان يدوان ربي سبحانه وتعالى واتك تسلك وتوجي ربي سبحانه وتعالى إيه ودورا ستهمو أكنا سنجدو إيه نمنس جلتي جرا دوب ربي سبحانه وتعالى نمخن ربي الراقل قلاوي جرا فقد برئ من الله فليس من الله في شيء جتون ربي راواتك خيسة تنتاني يجون دينا ربي راواتك خيسة تنتاني نمنقل دينا ربي راواتك خيسة تنتاني إلا أن تتقوا يوسد التملئ إلا أن تتقوا يوسد التملئ منهم إسان الرّ تقاه صدا يوسد التملئ أفاني قلبي دانو دون جالني اتسيكو أكور بيتناسي سيكو نغري ودو سنجالني ورسيكو بلاوا هيدو متن أكنت إكوي عادتي ورني بر خلين سيني هيدو متن عادة لا نبرة سيبر سيسني بيخ بيتن إيه أو بيجتو تنبر عمل بريدة قبل خارة تكوني با عمل بريدة قبل أجايب إيه خي نمو أفهم طولة سبرة كتهرمان أجا ولي قبل دني سو أبورو سمانا عن أودانا بلا دبران كتير تكتير خلي ولين بين اللي بر نار أودا سيد خون خشم بين اللي يو يجي ولا زنبوت هيرو متنا كانوا قرودون سيد هو دبي أجايبات هو بيجي أجايبات هي دبي أجايبات سبحان الله سبحان الله إيه عمل فوقتا أو مني خيجا كبرة هني طولة سبرة دبرة دبا يو دبدي إسان كان في الرأس صدات صدار راقبات هني كسب يو غوته برة دبرة كي سامو كورا كنا كر تام دبي كي ساري ثان يو غوته برة دبرة هو بانكم. Qalbii keessaan jaalachuu dhabde. Afaaniin humaan qabuu je qalbii keessatti jaalachuudha si ba'an dura. Qalbii keessatti nam meeqaatu bar nama gartee du'uu gee bar bo isaafiin ifajjee isaa bar jedhu bar. Ni beeyna qaawaa hunda haasofnu. Illa an tattaqu minhum tuqaa. Dhaggeeffadhu ayata Rabbii kana. Ayyan man kaana nama fedhee waa ta'u. Kaafira guus hin jedhu kaanii fi kaan jedhee addaan baafnee beeke abbaa kiyya. Haati addaa baaftu tokko jira. Sanis nu balaalladhooti. Kaafira maqaa kaa fi r jechuu qabaannaan kaa fi biraa kana dhumnaan hundumaa quba qabaadhu abbaa kiyya. O fi R fi O fi M fi O illee haa qabaatu tokko. Yoo sodaatte immoo humaan qabu afaaniin akka afaaniin jaalala gadii sanitti odoo hin taane kanaa jedhe. Maslahaa waliin qabdan afaaniin sirreeffachuu keessatti humaatiin. ويحذركم الله نفسه. ربي سبحانه وتعالى إسنف ديننا جد ودلن سوساترا. وانين أن جال قد جال الله قرتنا سنين جو يو جال الله قرت تات. أن دلن سوتي أكان سنتين دلن خنران سنين ديننا سنتين ديننا سنين دبر سجرا جو. سنتين دلنا جل ربي سبحانه وتعالى دلن سوتي الرأي سنين ديننا. وإلى الله المصير. أنا مالس ديبين قبقية قبقات دوبا خناجي دوبا. وإلى الله المصير. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الكافرين أولياء. يا ور ربي لقوم سنقرتنا ور كافرا خنا جعل من دون المؤمنين. آية براد مؤمن توتا ديفتني. أتريدون أن تجعلوا الله عليكم سلطانا مبينا. سر ربي دوبا قرتي إسن الرت رقا ورو بربادن هي جدو أبدا سنيفو خانا جدو في قانا جدو ربي سبحانه وتعالى. معرف المرء على دين خليله فلينظر أحدكم من يخالله كما قال عليه الصلاة والسلام. نمننا ومجالة وجه خاف مجي نمننا مجالة وجه خاف ماجي. لا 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 خورخ با جالتوس أتشيسا نما جالت يو الرسون وري بالذات أتيس ورو ما سني وجه خاف نما جالتوس وري قرتي نما علماء جالت نما دين ربي جالت نما تقي ربي جالت نما مؤمنا جالت نما قرتي صدر كاسا قدودا دين ربي خيس قدودا نمني جالتو والله سما وجه سبي سنكادو بإذن الله تعالى. دوبا مال جال إمام البخاري وديسه إنا لنكشر في وجوه أقوام وقلوبنا تلعنهم. والله نتفولا قرتي داس تيغونيتي إبسنا فولان نما نو دي جيچودا من متى كافرا خنا غبي تي او دي جيچودا وبلي سغي وبلي تي ورا كافرا غبي تي فولا تيغوري بكا قرتي تي دي جيچودا خنامت نتمال جان فولا قرتي ورا امته توكو ورا قرتي دوبا قرتي ورا كافرات نيبسنيتي تيغم غمچو تيغرسيفنا جان ابي الدرداء كرجي تيغرسيفنا جان امو قلبي تيني خيس جالا سالم نينو جان قلبي خيس جالا اللي بيتا خانا يجو فولان غمچو افاني ملسون هماتي متي يجو افاني قرتي ملسون اكشينا ملسون هماتي متي امو قلبي خيسا سدفتي قلبي خيسا جالala qalbii beeytu akkasitti yoo jaalatte kuttee jirti kana hangasi qaraanee jedhaga laa tajidu qawman yu'minuuna billahi wal yawmil aakhir warra usuula qaraatan nama gartee rabbii fi guyyaa akhiraa dhuguma san dhugoomse hin agartuu isaanii jaalallee godhatu nama qaalii rabbii qaalii ergamaa rabbii dhiisee irraa kute jaalallee hin godhatan odoo abbaa isaaniillee ta'e odoo aanaa isaaniillee ta'e odoo ilmaan isaanii ta'e odoo irra aanaa ta'e ta'e ورث ور ربي قلبي ثاني إيمانا فائج ربي سبحانه وتعالى إيمانا توكنا سوى دوب قلت يا محمد إن تخفوا ما في صدوركم يودو استوان قمتيسن كيس جرا يودو است أو تبدوه تكاهو ملفتن وان قمتيسن كيس جراتنا رويستن تكا ملفتن. Duba yaclamuhu Allah, Rabbiin ni beeka. Waan qomateessa keessa mul'iftu, waan gartee hunda ni beeka. ويعلم ni beeka ما في السماوات وما في الأرض، waan samii torbanii fi dachii keessa jiraa ni beeka Rabbi subhaanahu wa ta'ala. والله على كل شيء قدير. ربي وهم درت دندا إيه، لا يغيب عنه مثقال ذرة ولا أصغر من ذلك. وأني مثقال ذرة رانوخت، وأني مثقال ذرات اللي رانوخت كان هم ربي سبحانه وتعالى نبي خاجي. إيه دوبا قرتيكم مال في ربي دبته دب أني مال نويا تشيسو جرا وان دوبا قرتي وان ربي رهدورك وان ربي جبر أكفقان خانا ندميسو جرا ربي أكقرتي بيه وهم تني بيه وان ربي جبتكو هاتاتو قدو هاتاتو ربي صدانا ركر رافقاتو كتات ربي صدانا يوني في قرتي وان قرتي وخرا وانا كراتا ندلق يجي وان حرام تك دلق ربي نبيخا بيتك راسوداتو يجي ربي وهم تردن دارا أكبيتو فيه إن شاء الله. إيه شفت الأمر. بارك الله فيكم، بارك الله فيكم.